Addunyaa kanarratti kalaqni jiruu namaa salphisan hedduun kalaqamaniiru. Bilbilli kalaqamee ilmi namaa pilaanetii lafarra jiru nagaa wal gaafatee ergaas waliif kaa'eera. Konkolaataa fi xiyyaarris kalaqamuun iddoo umrii guutuun gahuu hin danda'amne sa'aatii keessatti dhaqanii galuun danda'ameera. Miidiyaan hawaasummaa waan fageenyatti ta'aa jiru bakkuma jirru akka hordofnu taasiseera. Akka biyyattis warri kalaqan horatamaa dhufaniiru. Isaan keessaa barsiisaan kolleejjii Baalataa Umneessaa Fayyisaa Gurmuun naannoo isaaniitti midhaan harkaan tumuun humna guddaa kan baasuu fi yeroo dheeraa kan qisaasessu ta'uu bachuun maashina ofiisaa midhaan tumuu hojjeteera. Dadhabina haadholii harkaan tumaa turan midhaan adda addaa siraal kiroppii kan jedhamu gosa midhaan adda addaa mooyyee tumaa turan. Dadhabina sana hambisuuf jecha kana waan oomishnee laannee fi isaan immoo baay'inaan itti gammadanii waan kana akka babal'atee pirodaakshiin isaa babal'atee hawaasa keessa gadi bu'u. Fedhii guddaan qabachuudha. Deeggarsa osoo argatee ofiisaa fi hawaasa akka fayyaduu danda'us dubbata. Harka humna qoqqo fayyadamuudhaan madooshaa fayyadamuudhaan kan kana beendi godhe silaa kan ta'uu qabu maashina fayyadamuudhaan rool kan godhu kan beendi godhu fayyadamuudhaan kan hojjechuu danda'u. Gosa ammayyaa kanaan qopheessinee kan hawaasaaf dhiyeessinoo ta'u. Bu'aa guddaa sirraa argatu. Yuunivarsiitii Walloo irraa kan eebbifamte Nuriyaa Aqaasin maashina zayitaa cuunfuu kalaqxeerti. Maashinni kun wantoota adda addaa cuunfaa talbaa, saliix, nuug, xuqur azmuudii fi lawuzii illee daakuu danda'a. Inni mootu iyyuu adadma inni hojjennu asirratti ho'a isaarratti dipeendi ta'uudhaan yoo kan talbaallee ta'e ho'i isaa 220 irratti godhuudhaan isa arjastu goona. Yoo talbaa ta'e 220 arjastu. Lawuzii loo ta'e inni gadi siqaa ho'i isaa. Osoo deeggarsa gahaa qabaattee hawaasaa fi zayita nyaataa qulqulluu dhiheessuu fi karoora akka qabdullee dubbatti. Barsiisaa Salamoon Nuguseesii wantoota naannootti argamurra bifa salphaa ta'een maashina cuucii lukkuu baasuu qopheesse. Maashina kana ofumaa isaatti fayyadamaa jiraachuu himuun hawaasa biraa akka ga'uu fi deeggarsa akka isa barbaachisus dubbata. Mukkeen MDF jedhaman gargaarameeti. Akkasumas immoo keessa isaatti shiboowwan elektirikii adda addaa ampuulii gosa lamaan hojjetan kan humna soolarii yookaan immoo dhagaa baatirii ittiin hojjetanii fi kan humna elektirikii ittiin hojjetaman fayyadamee saanduqa kana keessatti cuucii lukkuu 20 baasuu kan danda'u qopheesseera. Dhaabbilee adda addaa gaafadhee hawaasatti akka bahee madda galii naa ta'uu fi namoonni biroos irratti gurmaa'anii isa kana gurguratanii carraa hojii ittiin akka uummataniif qophiirra jira. Hayyuun dinagdee Dr. Guutuu Teessoo abbootii qabeenyaa mootummaa fi qaamoleen deeggarsa godhan cinaa isaanii dhaabbachuun barbaachisaadha jedhan. Warra yaada kalaqa gaarii qaban kanatti agarsiisan irratti illee hin eegamaachuudha. Hawaasnis deeggaruutu irra jira. Maatiin deeggaruutu irra jira. Obbolaa fi obboleettiin obboleessa isaanii maatii sana keessaa hojii kalaqaa tokko fudhatee dhufe cina dhaabbatanii deeggaruu illee barbaadaachuudha. Kanaaf akkuma waliigalaatti nama tokko nama lama nama sadii irraa tun ta'in mootummaa irraa ni eegama, abbootii qabeenyaa irraa ni eegama, maatii irraa ni eegama, miidiyaa irraa ni eegama, hayyoota sadarkaa garaagaraa jiran irraallee ni eegama. Guutuun hojiileen kalaqa akka guddatuu fi namoonni dinqisiifachuu fi jajjabeessuun barbaachisaadhaas jedhu.